Namoonni miidiyaa hawaasummaa kanneen akka TikTokii fi YouTube irratti qabiyyee maxxansaan galii birrii miliyoona 2 ol argatan hojiin isaanii akka daldalaatti fudhatamuun gibira akka kaffalan wixineen labsii qophaa'eera. Wixineen ministeera maallaqaan qophaa'e kun fayyadamtoonni miidiyaa hawaasummaa irratti qabiyyeewwan maxxansaan galii beeksisaa fi ispoonsaroota irraa akkasumas maloota garaagaraan argatan kan agarsiisu galmee herreegaa akka qabaatan dirqamsiisa. Galii qabiyyeewwan miidiyaa diijitaalaa irraa argamu kan dargaggoota Itoophiyaa hedduuf bu'uura jireenyaa ta'e irratti gibirri akka da'amuu fi haalli itti kaffalamu bal'inaan kan ibsame wixineen seeraa gibira galii ministeera maallaqaan qophaa'e keessatti namoonni qabiyyeewwan adda addaa miidiyaalee diijitaalaan dhiyeessuun beekaman kaffaltoota gibiraa galii keessatti akka dabalaman bara darbe akka lakkoofsa Itoophiyaatti adoolessa 2017 ture. Wixineen seeraa haaraan kun qajeeltawwan labsicha irratti heeraman bal'inaan kan qabatedha. Labsiin ji'oota 5 dura ga'e kun namni dhuunfaa yookaan dhaabbileen galii qabiyyee adda addaa miidiyaa hawaasummaa irratti maxxansan irraa argatan irratti gibira kaffaluu akka qaban murteesseera. Namoonni TikTokii fi YouTube irratti qabiyyeewwan karaa viidiyoo darban irraa akkasumas Feesbuukii fayyadamuun kanneen galii argatan kalaqtoota qabiyyee diijitaalaa jedhamuun kanneen labsamanidha. Namoonni poodkaastii hojjetanii fi tamsaasa kallattii qabiyyee dabarsuun maallaqa argatanis kanneen gibira kaffalan keessatti akka hammataman labsiin kun ibseera. Gibirri kun kan kaffalamu qabiyyeewwan karaa onlaayinii darban kamirrattuu ta'utu labsii kana keessatti eerame. Galiin gibirri irratti kaffalamuuf dirqama ta'u kun maallaqaan yookaan hammaan kan tilmaamamu ta'us ibseera. Beeksisonnii fi ispoonsarshiippiiwwan akkasumas kennaawwan maallaqaa fi sagantaaleen maallaqaa hawaasa irraan ittiin walitti qaban hundi maddoota maallaqaa gibira irratti kaffalamuu qaban keessaati. Kalaqtoonni qabiyyeewwan beeksisaa hojjechuun tajaajiloonni yookaan meeshaaleen argatan akkasumas waliigalteewwan beeksisaa oomishaalee fi deeggarsi taasifamu kamiyyuu gibirri kan irratti kaffalamudha. Kalaqtoonni qabiyyee gibirri irraa kaa'amu kanneen galii hagamii qaban irraa eegalee akka ta'es wixinee seeraa gibira yaalii amma qophaa'e kana keessatti heerameera. Maallaqni kalaqtoonni qabiyyee diijitaalaa argatan akka galii hojii daldalaatti fudhatamee gibira akka kaffalan kan taasisan haalota sadiitu jiru. Inni jalqabaa galii waggaa kalaqtoota qabiyyee waliin kan wal qabatudha. Galiin waggaa waliigalaatti birrii miliyoona 2 ol yoo ta'e akka hojii daldalaatti fudhatamuun gibira kaffaluuf dirqamata. Kalaqtoonni qabiyyee diijitaalaa kunneen bifa jarmiyaan yoo hundaa'anis gibira galii hojii daldalaa ilaalatu kaffaluuf dirqamu. Haalli namoonni kunneen gibira akka kaffalaniif dirqamsiisu kan biraan ammoo namni tokko galmee herreegaa qabaachuun dirqama yoo ta'e yookiin maallaqa irraa citu yoo qabaatedha. Kalaqtoonni qabiyyee galii waggaatti argatan birrii miliyoona 2 gadi ta'uun yookaan akka jarmiyaatti hundaa'uu dhabuun gibira irraa walaba isaan hin taasisu. Kanneen ulaagaa kana keessa hin jirre ammoo galiiwwan biroo kan jedhu keessatti hammatamuun galii waliigalaa keessaa 15% kaffaluuf dirqama akka qaban ibsa labsii kanarratti. Kalaqtoonni qabiyyee kanaan galii maallaqaanis ta'ee haala biraan madda galii biyya keessaas ta'ee biyya alaarraa argatan ilaalchisee galmee herreega sirrii fi guutuu ta'e qabaachuun dirqama ta'a jedheera. Kun giddoo baayogiraafiidha.